ሰላም በልሲፋ። ያ ሙስጠፋ ሰይዲ ሰይዲ። አንቱን ተጠግቶ ማነው የተከፋ? ያ ሙስጠፋ ሰይዲ ሰይዲ። አጥለቅልቆት እውነት የራህመቱ ስፋት አስወግዶ ታስት ያ ሙስጠፋ ሰይዲ ሰይዲ። ሰላም አለይኩም ነቢ፣ ሰላም አለይኩም ነቢ፣ ሰላም አለይኩም ነቢ፣ ያ ሙስጠፋ ሰይዲ። Nasraa koo maaltu sitti dhaga'ame? Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ani inni hin jedhu hoorota. Inni kaan tokko dhabee Rabbiin kadhataa deema. Inni kaan immoo. Inni kaanis immoo akka kanaatti jira. ለቱም አይሰለቸኝ ስላንቱ ባወራ፣ ዛሬም ስሎታለሁ ያሰይደል ወራ፣ ናፍቆቱ አካቦ ሆኖብኝ መከራ፣ የኔ ነቢ ወዳጄዋ። ያ ሀቢበላህ ያ ዓለመል ሁዳ፣ አንቱ የኔ አበባ የኔ ጽጌ። Kanaafati immoo haala kana keessa jira. ራህመቱ ላናሚ ራህመቱ ላናሚ አልሙስጠፋ፣ ያ ረሱለላህ የመብሩቁ አውራ፣ ስምህን አብዝቼ ብጠራ ብጠራ። Ara kana namni si dhagaa gadi qabi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasra waan kanaan maal jettaa dara Rabbi ati? Laa ilaaha illa anta subhaanaka kuntu mina zaalimiin. Orotaa akkam jirtu, nagaa keessanii? Jara amantii biraa, jara amantii musliimaa, jara amantii kiristiyaa, pirootestaantii, akka hundi keessan maatii haa haala kamirra jirtu, barnoonni maal fakkaata, hojiin? Jirra, jirtuu sabboontota jaalatamtoota. Hin banne, hin banne, hin banne, dhugaa rabbicha kan torbiin tokko baduu jedhama. Hin banne, yoo hin banne akka kana ammaa dhiisaa. Oorotaa sagantaa keenya har'aatti darbu keenyaan dura hundi keessanuu laayikii gootu. Laayikii 999,000, 9,000,000, 697,000, 5,000,000. Oduu inni guddaan har'a nuu qabnu keessaa inni tokko maa inni Andu'aalam Gosaa Islaama ta'eera jedhaa jiru. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Andu'aalam Gosaa Islaamee jira ganaa jechuun gammachuu samiin jechuun lafa qabattee ol utaaltee nu haa dhiittu. Amantiin karaa dhugaa duraanuu jee Andu'aalam Gosaa jechuun amantii Islaamaatii, namni jee gaafa dhalatus Islaamaa jee jechuun. Andu'aalam Gosaa kun sababa inni Islaamoo danda'eef maaliif ni beektanii? Jaartii ajjeefte naan jaanii yeroo yaaddoo keessa jiru jee. Amantiin tiyya amantii Ortodoksii jee waa takka na fayyisuu hin dandeenye, yeroo kanan yeroon Islaamummaa dhufu jee qalbiin na qulqullooytee jechuun du'a yaadachuu eegalee, laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulillah, Rabbiin tokkicha, Muhammad ergamaa isaatii jeen Andu'aalam Gosaa jechuun. Hunu har'arraa an Islaameetiin jira, duraanuu jee an jee akka artistoota jechuun Iskandar kanatti Islaamummaa fudhadhee gara muuziqaatti hin deebi'u, ganaa nashiidaa duraanuu manzuumaa fandishee haalaan hin jaaladha. Manzuumaa fandisheetis hedduun hin jaaladha, amma manzuumaa fandisheetiin hin dhufaa jechuudha. Akkas jedhanii haa dubbatanu malee wanti dhugaan nama baay'ee irraa dhaga'amaa jiru hin jiru. Gurbaan kun ta'eera moo hin taane kan jedhu namoonni baay'een waa tokko irratti dubbataa jiran. Gurbaan kun ta'uunsaa baay'ee shakkii. Akka inni hin taanes annan beekaa. Namoonni kaan garuu gurbaan kun ta'eera malee jedhanii haasa'aa jiru. Oduun kun garuu dogongora. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت Jarra akka kana godhaa jirtan qoy silkiin birqiidha. Silkiin birqiidha. Birqii miti silkiin nama danuu jira gizee kana. Silkiin birqii miti, silkii keessan dhokfadhaa, bakka argineerra, bakka silkicha argineerra, haaraadha, bakka argineerra. Jarri kaan immoo ustaazatti fayyadawwaltu miti isin. Ustaazaaf illee teekistii gootu miti isin salaata keessa nama jiru. Eshi ustaaznis silkii fayyadamaa jiru salaata keessa. Haa ta'u isheerraa qara'uudhaan waasaappii keessa galeera. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirtaa nagaa? Eessa jirtaa ni qamaana? Abaaramtanii baduudhaaf isin alana. Wallaahi wallaahi abaaramtanii baduudhaaf. Akkas jedhee teekistii godha ustaazaaf. Ustaazni immoo salaata keessa. እሺ barreessaa jiruu fi salaata. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Nagayaami, qoyi salaataan jira, siin dawwala yeroon ba'u. An keessan jiru. Balaan yoo dhufes qoba qobaatti harkutu malee an keessan jiru. An keessan jiru. An keessa an waan kana irratti saasuun barbaadu. An keessan jiru. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Tekstiitti hin galle. Dhiisaati. Jarri teekistii nama irratti barreessitan dhiisaa kaa bakka namni ittiin asalaachisu. Isaayyuu immoo yeroo kana keessatti haafizal Quraan baay'eetu jiru. Haafizal Quraan baay'ee sanatti fayyadamuun keenya dirqama. Ijoolleen qara'anii baay'ee gati jiranu jira. Amma birrii 10,000 olii miti kan kaffalamu. Ijoollee akka kanaa kana tokko lama fiddanii ummatuma irraa birrii sassaabdanii kaffalchisuu fi ijoolleen kun akka jaraachitti salaachisanu gochuun dirqama. Ijoollee baay'eetu jiru haafizal Quraan. Ijoollee akka kanaatti haa fayyadamnu nus ni jedha. Gara biraatiin immoo du'aa'ii akkasitti fa'i argaa turre. Du'aa'ii akka kanaa fa'itu sin ba'aa jira oolota. Gisee kana keessa du'aa'ii akka kanaa fa'itu sin ba'aa jira. Qawwee qabu ni sodaatama. Namni birrii qabu ni kabajama. Namni onnee qulqulluu qabu garuu maalumaaf miidhama addunyaa kanarratti mee itti naa himaa. Nama jallaa jiraata Rabbi addunyaa kanarra gammadee. Namni onnee qulqulluu qabu garuu miidhamee jiraata yeroo hundaa. Kanaafuu ani immoo birriis hin qabu, qawwees hin qabu, onnee qulqulluu garuu nan qaba. Dhageessanii. Copy link, repost, share gotuun godhi. Bira hin darbinaa. Isiniin jaalladha. Jireenya addunyaa kana irratti yoo waan hariyyuu hin qabaanne akka Mansuur ta'uu dandeessu. Onnees qabaachuu qabdu, qawwees qabaachuu qabdu, birriis qabaachuu qabdu. Yoo kana hin taane akka Mansuur keenya kanaa boo'uu dandeessu. በእርግጠኝነት በራሳቸው ሲዋረዱ ታያላችሁ። በራሳቸው ሲዋረዱ ታያላችሁ። ለማየት ያብቃችሁ። እኔን የተናገረኝ ሰው ወደ ህግ ለማቅረብ አቅቶኝ አይደለም ወንድሞቼ፣ አይደለም ብር ከፍዬ ብር ሳልከፍል ጠበቃ መቅጠር ይችላሉ። ብር ሳልከፍል የመንሱር ጠበቃ በሚል አጀንዳ ፈጥሬ ታዋቂ አድርጌው የኔን ጉዳይ እንዲይዝ ማድረግ ይችላሉ ወንድሞች፣ ብር ሳልከፍል በጥብቅና ስራ እንኳ። ለምን እሱም promotion ነው የሚሰራለት፣ በጣም ብዙ ስራ ያገኛል። ግን አልፈልግም ወንድሞቼ። አንዳንዴ እነሱ የ100 ብር ጥፋት ነው ያጠፉት። ምናልባት ነገሩ ወደ ህግ ሲሄድ ግን የ1000 ብር ቅጣት ሊሆን ይችላል። አንዳንዴ ወንድሞቼ ሰዎችን ወደ ህግ Suuriin egaa biyya keessatti rakkisaa jiru waadan hatee biyyaa ba'ee jedhanii kan haasa'aa jiran namoota baay'eetu jiru. Namoota kana immoo yoon hiisee rakkina guddaatu jara gatii ga'uu danda'u jennaan an kanaa jedheen dhiise jarri garuu waan hin sodaadhe se'aa jiru jedhee haasa'ee jira. Dhugaadhaan osoo. Warri jechuudha gaafa namni warqee kaatee argitanii taphasaa caatan maaliifidha guys? Warqeen kan inni dhalatee fi akka kaatamuuf bareedinni isaa akka argamuufidha. Isin garuu gaafa warqee namarratti argitanii oo warqee ishee argisiifachuu fetteeti. Inni warqeen buttaantaadhaa gurdii jalatti uffadha. Dammoo jechuudha baay'ee illee hin garramaminaa malee biyya keenya gaafa bokkaan roobu lafaa funaannanu. Kanaafiyyuu namoonni akka waan nuuni kana argachuutti baay'ee rakkanne isinitti fakkaata akkas miti. Kanaafiyyuu gaafa warqee argitan ishoo giiftii koo warqeen kee akkam bareedaa jedhaa. Maakii waan kana naati maal jette? Gubanni gubanni. Gara biraatiin immoo yedduu kana keessatti kan baay'inaan irratti haasa'amaa jiru Beeruutiin keessatti waa danuutu hojjetamaa jira. Beeruutiin keessatti maaltu ta'aa jira? Namoonni xonqolaa hojjetaa jiru jedhamaa jira. አዎ ጠንቋይ ቤት እሄዳለሁ። አዎ አረጋለሁ ብዬ ተናግሬያለሁ። ከድሮ አሁንም እላለሁ። ማንም አያገባው። ያስደረግኩበት አካል ካለ ያስመተትኩበት ሰው ካለ ማስረጃ ይዞ ይምጣና እኔ ልቀጣ። በራሴ ላይ ፈጣሪ ያስብልኝ ከሆነ okay እንጂ ሁሉም ትሄዳለች። ገና እኔ ቲክቶክ ላይ ሳልወጣ ማን ቀድሞ ጠንቋይ ቤት እንደሚሄድ ማን ምን እንደሚያደርግ ስለምንተዋወቅ ይሄንን ጥያቄ ለህዝብ ተይለት፣ ለቤሩት ሰው ተይለት። የቤሩት ሰው ስለሚያውቅ ችግር የለውም። ወደ ሴትዮዋ ስመጣልሽ ሴትዮዋ ፊፊ የምትባል ልጅ አለች። እኔ በሆነ ጊዜ ከመጀመሪያው በቃ አሁን ልናገር ነው ሀቢባ፣ የውስጤ ማን ምን እንዳደረገ ለማን ምን እንደተደረገ አወራለሁ። ኃላፊነቱን ለእናንተ ሰጥቻለሁ። ለምን ሀቢባ፣ እኔ ገነት በጣም ነው የምፈራት። ታስፈራኛለች፣ ታስፈራራኛለች። ለህይወቴ ስለምታሰጋኝ ከአሁን በኋላ እኔ ገነት ምን ስታደርግ እንደነበረ ሁሉ ለማን ምን እንዳደረገች እናገራለሁ እዚህ ነው። Okay ገነት አዎ ህዝብ Xonqolaa isa jedhan kana walirratti namoonni baay'een kan hojjetaa jiran irraa dhaga'aa jirra. Haa ta'u malee mucattiin tokkos akkas jette. መተት ያሰራችሁብኝ ሰዎች ፍቱልኝ። መንጃ ፍቃድ ለ36 ጊዜ ወድቄ 2 አመት በሙሉ ስቃይን የማየው ዲግሪ ይመስል መተት ነው ስገምት። ፍቱልኝ፣ ተፋቱኝ። Namoonni akka kanaatti yaada jaraa dhiyeessaa jiru. Beeruutiin keessatti namoonni akka kana wal nyaataa jiru. Beeruutitti maaltu argame? Mucattiin Islaamaa kunis immoo achi deemtee waan akkasii hojjetaa jirti jedhan. መጀመሪያ ጊዜ ጠንቋይ ቤት ይዛሽ ሄደችው ራሄል ናት። አንቺ ከሷ በፊት ጠንቋይ ቤት ሄደሽ አታውቂም? ሁሉም እነ እንትና ይሄዳሉ ብለኝ እሷ ናት ነይ የሆነ ነገር አርጋሽስ። ገነት ከኢትዮጵያ ጀምሮ ነው የምታውቀው። ህዝብ ያውቃታል። የጁኒ ህዝብ ያውቃታል። ሄደችው በህይወቴ ዘመን። ራሄል እባክሽ፣ እሺ ቆይ ልንገርሽ። ኑሮዋ ሁሉ ጠንቋይ ወይኔ ራሄል በፈጣሪ ስመራን ሴትዮ ተይ። ያውቃታል። ገነት የምትታወቀው በእንደዚህና በሌላ ስራ ነው። እሺ mute አድርጊ። ወይኔ። እኔ እንዳንቺ ማምልቴን አልቆምም። ሀቢቤ ማምልቴን አልቆምም። ቤት ውስጥ ስትሰሪ እዛ ማምልቴን አልቆምም። ነይ መቶ እኔ ይኸውልሽ ባለትዳር ነኝ፣ ባለትዳር ነኝ። Sorry፣ የሀገሩ ዜጋ ነው አግብቼ እየኖርኩኝ ያለሁት። እንዳንቺ እንኳን ሱርዬ ያገባሁሽ ሴት። ጀመረች ማስፈራራቷን አየሽ? ወይኔ ገነት፣ ይኸውልሽ ማሬ፣ የሰው ልጅ በዜግነቱ አይለካም። First of all ባንጋሊም ታግባ አይደለም ሶሪያዊ ግን ምሳሌውን ነው የምትለውን እየሰማሻት ነው አይደለ? ምን እንደምትል የጀመርሽው አንቺ እየሰማሻት። ኧረ እኛ ቤቱን ገልብጠን ነው እንዳንሄድ። ኧረ ህዝብ እየታዘባችሁ ነው እናንተ ህዝብ። ቢዝነስ ልዩነቱ የሆቴልና የአንቺ ቤት አክብሩ፣ ህዝብ አክብሩ በፈጣሪ ስም። እኔ ሀኤን ከእሷ ስለምወስድ thank you። እንደዚህ አትበይ ገነት፣ ተይ። ሀቅ ከፈጣሪ ነው እንጂ ከሰው አይወሰድም። ተይ አሁን ገነት፣ ራሄል mute አታብሪ ከዚህ በኋላ። ረጅም ሰዓት ሰተን ሰምተንሻል። አሁን ገነት እሷ ጋር ያለውን ነገር ትናገር። ማን ጋር ችግር እንዳለ እንዳንረዳ እኮ ሁለታችሁም እኩል እያወራችሁ አስቸገራችሁ። ኧረ በፈጣሪ ገነት mute ነሽ፣ mute ሽን አንስተሽ አብሪ። ራሄል mute ባበራች ቁጥር mute አርጓት moderator ኦች፣ ያለ ተሯ mute ስታበራ። እሺ። አልኩሽ እኮ ሀቢባ፣ ይኸውልሽ እንደዚህ አይነት ቦታ በህይወቴ ዘመንም ሄጄም አላውቅም። ይዛኝ ሄደችው ራሄል ናት። ይዛኝ ሄዳ ምን አለችኝ? ሴቲቷ ቀጭን ሴት፣ ረዥም ሴት፣ የሆነ ብዙም ረጅም አይደለችም። Raahel jechuun kan isiidhaa gadi jirtu sana isi gara gadi teessee haasoftu sana isitu na fudhatee deeme malee an takkaa dhaqee hin beeku, isitu giddiidhaan na fudhatee deeme jettee miistiratti himtee, miistira walitti himanii, miistira akka jarri wal biraa qaban kun dhufanii ka uummata miiliyoona meeqa duratti akka kanaatti haasa'aa jiru. Miistira nama lama jidduu jiru. ልጅ ያላት፣ ወንድ ልጅ ያላት፣ ድምጿ ጎርነን የሚል ፀጉር ቤት ያላት፣ $5000 የወሰደችብሽ ሴት፣ የተበደረች ሴት በዛ ብድር ብር ተሰርቶብሽ ነው። ስለዚህ ይህን ስትልሽ፣ ይህን ስትነግርሽ ጠንቋይዋ ራሄል ነበረች፣ ሰምታለች። ነበረች፣ እሷ ናት ይዘኝ ሄደችው። በጣም ጥሩ። እሺ፣ በጣም ለመሰለሽ የሄድኩት ሱሱም ሁሉም ይሄዱበታል ስትለኝ ነው። ችግር የለውም። እሺ በጣም ጥሩ። ሄድሽና ቆይ አነ ስትነግርሽ ነበረች። አሁን እኛ እዛ ጋር ስላልነበርን የነበራችሁት Haa ta'u malee miistira ofii akka kanaatti uummata duratti gadi baasanii waan namni itti kolfee, uummanni akka kanatti kolfee ergi kee booda immoo dhuma irratti waliin araaramanii jiru. ቤተሰብ ሰላማችሁ ያላችሁበት ብዝት ይበልልን። ይኸውላችሁ ትላንትና በተፈጠረው ቪዲዮ ትንሽ አለመግባባት ነበረ። እነሱ ሁለቱ ጓደኛሞች ናቸው። ሰሚራ እኔም ብለን አውርተን ነገሩን ፈተነዋል፣ ሰላም አውርደዋል። Miistirri ergi beekee nagaa buusuun waa tokko faayidaa hin qabu. Jidduu keessa miistirri akka kanaa kan jiru silumaa ijoolleen musliimaa ijoolleen kamiinuu taanaan ijoollee waan akkana akkamitti hojjetu? Akkamitti wanti irratti wanta akka kanaa hojjetama? Ituma akkam taa'ame, ituma akkam si caalte, akkamitti waan kana yaaduu immoo hin qabdan malee kana. Gara biraatiin immoo mucaa musliima arrabsaa jiru tokkotu jira. Warri Musliimaa halkan keessaa hanga sa'aatii 9 kaasee sa'aatii 9:30tti nyaachaa dhugaa, qilximii nyaachaa, kitifoo nyaachaa, shoorbaa dhugaa, ataakiltii garaagaraa nyaachaa, appilii nyaachaa, waan garaagaraa nyaachaa silaa lafti bareera maal tsoom ture? Dhugumachaan jira. An akka kanatti bara koo guutummaa tsoomuu nan danda'an. Nyaati isin si'a tokko nyaattanii humna ji'a 2ti. Osoo ji'a 2 keessaniyyuu osoo hin nyaatin waa tokko iyyuu ta'uu hin dandeessan akka kanaan jechuudha. Halkan qilximii dhugaa bulaa, nyaachaa bulaa, qurxii nyaachaa bulaa, foon nyaachaa bulaa, maaliree wanti isin tsoomtanii? Laftoo bari'eera amma sa'aatii 9:30tti. እሺ waa tokko waliin haasofna. Soomni uummata musliimaa baay'ee laafaadha jedhama. Qanii tokko soomame mee? Jarra akka kana jettanuu qanii tokko soomaatii nutti agarsiisa. Halkan guutuu wanti nyaata musliimaan jiru. Irbaata irratti nam tokko tokko yoo nyaata nyaata yookaan immoo nyaatu. Halkan guutuu kan nyaatamu caatii ta'uu danda'a. Caatii namoonni tokko tokko qaamaan gaa asooriitti deemuu danda'u. Asoorii irratti nyaanni nam tokko tokko kee dandeenye nyaatu. Namoonni baay'een danda'anii ka'anii nyaatan. Utuma nyaatanii bareechanii nyaatan asoorii irratti. Maaliif jennaan harka irra fiixeerraa kaatanii sa'aatii isin hin barreessan ka'anii nyaachuun baay'ee jabaata. Inni lammaffaan immoo namoonni kan nyaatanu namoota xiqqoodha. Utuma namoonni hariinuu nyaatanii nyaata kana ga'aan nyaatanu. Inni sadaffaan immoo maali? Nyaanni akka kamitti wal fakkaata ta'a? Nyaanni ummanni baay'een akka itti jirutti jira. Ummanni gisee hunda kitfoo qilximii nyaatu hin jiru. Kun soba bakka kun dhugaarraa waan fagaateedha. Raamadaana keessa si'a tokko nama nyaachuu hin dandeenyetu jira. Ummanni keenya harki caalaan isaa akka kana. Foon si'a tokko danda'ee nyaachuu hin danda'u. Waggaa keessaa si'a tokko yoo nyaate malee. Yookaan si'a tokko yookaan si'a lama nyaata waggaa keessa. Inni iyyuu dirqama ta'eedhaaf Arafaa irratti yoo nyaate nyaata. Wanta akka kanaa haasa'anii ummata musliimaa mataa gadi qabuudhaaf wanta akkanaa hojiin hojjetamu baay'ee nama yeellaa'isa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Maaliki yawmiddin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Idina siraaxal mustaqiim. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Idina siraaxal mustaqiim. Siraaxal laziina an'amta alayhim. Ghayril maghduubi alayhim. Namoonni akka kanaa kun yoo dafanii seeratti nuun dhiyaanne amantaaf amantaa wal nyaachisuudhaaf jedhaniiti. Gurbaan kun al tokko hidhamee ture. Al tokko inni hidhame sun waa tokko barsiisuu hin dandeenye. Gurbaan kun ammas uummata irratti deebi'ee waan hin taane hojjetaa jira. Gurbaan kun akka hiidhamu mimi jarri barbaaddan comment jalatti. Abbaan kiyyallee na abaarateera na jalaa dhukkubaa. Ani tokkoffaa wanti galuu barbaadu abbaa kiyya dhiifama naa godhuuf luka jigee araarfachuuf bakka allamuu inni waa an qullaa deemuuf tiyyaa mixinee na abaarrateera. Waa an qullaa deemuuf waan tiktok irra maradhuuf kanaaf anin hin mara ammaan booda qullaallee hin deemu. Mataa qullaallee hin deemu surreellee uffadhu hin qajeela jedhee abbaa kiyya araarfadhee dhufuuf. Daamattiin tiyyallee na jalaa dhibamaatti waa isii yaaluun hin qabu. An tiktookii kanarra u'u jedhee kamiti kiraa manaa kaffalaati kan jiraadhu anasit minim ellenyim ine. Mana haadha tiyyaa haa jammarsiisee hin fidne. Mana haadha tiyyaa haa jammarsiisee hin fidne. Haati tiyya balbala manaa. Sharaan balbala cufteeti ka keessa bultu. Luukii 90 ka jammaree fidhe. Hadha hadha fixa boru fixatu jedhu waan muluu qabadhee qabadhee dadhabe. Hadha qajeela boru qajeelatu jedhu hin dadhabe. Harki na hiitaa asii harki na hiitaa qubni na hiitaa lutti nama daha na shama nafti muluun na dhukkuba. Aqaatii bakka hin dadhabe mana hin rafa hin ka'a tiktooki dalagaan deemuu hin qabame bakka mataa na qabe yoo lafaa ka'u mataa na qaba. Mata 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 hin dadhabe lutti na shameera jalli harki na iita lafeen kunniin na iita asii asiin jilbi na iita bakka overii na ta'e hin dadhabe uummanni kiyya na naa beekee naa gargaaru an biyya galee dhufuu fedha bakka abbaa kiyyallee dhiifama gaafadhee haadha tiyyallee daamattii tiyyallee yaalfadhee kana dhukkuba kanallee quraanallee ta'u na qaraanii maalillee ta'u galee dhufuu fedha alchaalkum lazzaan የወጣሁት hin dandeenye bakka. Kophaa kiyya boo'e himadhe keessaan de ammaa Amma jechuun biyya galuudhaaf maal maal jechuudhaaf maal si barbaachisa si? Biyya galuuf tikkeettii naa muranii biyya galee. Tikkeettii naaf haa muranuu biyya galiitan. Dhiifama akka jarri naa godhanu gaafadhee tan dhufa jedhaa jirti. Mucattii kana haa gargaaruun jedha. Namoonni gizee rakkatan rakkina jara irratti ilaaluun baay'ee nama namatti hin tolu. Rakkina uummata keenyaa ilaaluun baay'ee garaa nama cabsa. Gatii kana ta'e jennaan namoonni nu gargaaruu dandeenyu mucattii kana gargaarree biyya keenyatti haa deebisnuun jedha. Gizee baatee kaate immoo akka nutti nu taalle deebitanii isin qaayidaan keessan akkas jira. Sagantaa biraa taboolchine ani aansuudha ati eenyu komentii jalatti barreessuu keessan akka hin dagan gara ammayyaa wanaan wajjin turtanii.